kefan takka badin teenya jirta jirta fil jirtu kenna kenye ya wanu fi kulak akhira tu yo kunsi wa mudabina bawad dambal dambar kam jirtu ani maqan ko madina ahmadin jadama amma kan argam nu godina shawa baha analume ganda qonnambula ejere wolqitte khesat argam ani se hojjattu misoma ganda qonnambula ejere wolqitte harra kan argamnu qonnaan bultuu adde nuuree muzayyiin biratti argamna kanasitti argamneefis waa'ee ilbiisa tiisisa kichuu yookaan afaan saayinsawaatiin shuut filaay jedhamu irratti akka hubannoo nuu kennaniif asitti argamnee jirra nu hordofa. Nagaa de nuure nagaa aywaami akam jir nagaa hojiin akam shaggaala nagaami nagumalakum akam wayyu hojiin mee akam taafii facaaftaniimi facaasne mee koottaa kaa gara maasaa. Adde nuure har'a kan isin biratti argamnee fi waa'ee ilbiisa shuut filaay yookaan immoo afaan oromootiin tiisisa kichuu jedhamu akka hubannoo nu ibsitaniif. Yaa ta'u kaa hubannoon isinii qabu ibsuudha qophiidha. Eshi baay'ee gaariidha. Mee duraan dursa ilbiisota naannoo keessanitti xaafii miidhuu danda'an nu ibsuu dandeessu? Ibsuu nan danda'a. Naannoo keenya kan xaafii miidhuu qorophiisaa, hanxaafii, fireesaa, addeechuu kana kana fakkaata. Tole ka adde nuure akkuma nu ibsitanitti naannoo keessanitti ilbiisonni xaafii hubuu danda'an kan akka qorophiisaa akkasumas raammoo xaafii addeessu yookaan afaan saayinsawaatiin shuut filaay jedhama. Kana ta'uu isaanii nutti himtaniirtan haala kamiin midhaan kan hubuu akka danda'an nutti argisiisuu dandeessu? Ishi haala ilbiisni kun midhaan itti hubu sittan argisiisa. Gosni duratti xaafii miidhasin jedhu suni kinoo akkanatti xaafii gogsa. Haalli isaa kinoo kana fakkaata buqqisee sitti argisiisuu nan danda'a. Haala kanaan xaafii keenya addeechuudhaan firee dhoowu. Kinoo akkanatti tortorsa raammoo bakka kanatti. Tole ka adde nuure haala ilbiisni kun xaafii itti hubuu danda'u nu ibsitanii jirtan jechuudha. Akkuma isin nu ibsitanitti ilbiisni kun xaafii isaa kana mataa isaa addeessuudhaan akkasumas buuphaa isaa naannoo anguu xaafii kanatti buusuudhaan kan xaafii goggoisu ta'uu isaa nu ibsitanii jirtan jechuudha. Egaa haala kanaan xaafii keessan kan hubuu erga ta'e ilbiisni kun baay'inaan yeroo akkamii mul'achuu danda'a? Ilbiisa kana nu kan itti arginu waggaan daraaraa darbuu ka'e argina. Egaa adde nuure akkuma isin nu ibsitanitti ilbiisni kun xaafii irratti mul'achuu kan danda'u yeroo xaafiin daraaraa isaa darbu jechuudha. Xaafiin akkuma beekamu faca'ee guyyaa 45 hanga 60 jidduutti daraaraa isaa ni baafata jechuudha. Yeroo kana irratti mul'achuu danda'a jechuudha ilbiisni. Yeroo inni xaafii irratti mul'atu nu ibsitanii jirtan sababni isaa hoo maal akka ta'e nu ibsuu dandeessu? Si ibsuu nan danda'a. Qotee soorra deddeebi'anii hin qotiin. Yoo bara roobni hanqina qabu aramaa keechaa hoo sirriitti keechaan aramiin kana kanaan dhufuu danda'a. Egaa akkuma isin nu ibsitanitti ilbiisni kun kan inni mul'achuu danda'u laftirra deddeebiidhaan kan hin qotamne ta'u yoo hin qotamne ta'u akkasumas immootuyyuu hanqinni roobaa bara jiru kana jechuun yeroo hanqinni roobaa jiru san keessatti ilbiisni sun buuphaa ishee sanyii midhaan xaafii san irratti gatuudhaan haaluma salphaan wal horuu danda'a jechuudha buuphanis. Akkasumas immootu aramaan kun sirriitti kan hin aramamne yoo ta'e xaafii san keessa haala kanaan ilbiisni kun xaafii san miidhuu danda'a jechuudha. Egaa adde nuure ilbiisni kun midhaan irratti yeroo kam akka mul'atuu fi haala kamiin midhaan irratti mul'achuu akka danda'us nu ibsitanii jirtan akkasumas immoo yeroo dhufiinsa ilbiisa kanaas nu ibsitanii jirtan jechuudha. Sababoota ilbiisni kun ittiin mul'achuu danda'us nu ibsitanii jirtan. Mee amma immoo ilbiisa kana otoo inni hin mul'atin dura haala kamiin to'achuu dandeenya? Ilbiisa kana ofirraa dhowwuudha maasaa keenya
hero sadi agafuri qotu qamna lamaffa masa kenye kechet kan argamu arama herudan aramu qamna kecha sadaffa masa kenye kechet irbisni kuni argamnan quricha karate jedemu binne ittifayedemu qamna nure mutanno fi hubanno hangamanu kennitani baye garida hubanno asitti nu kennitan kan akuma kana qonnan bultota olla keeti fis dabarsiti kennif jeda galato ega akuba adenure nu fi saniti ilbisa kana to achuda fi hubanno gudda barbaachi sajechuda kunis hali ilbisni kun ittin to atamu dandau to qofa qonna marsa marsa dan irade debine qotu qamna jechuda kana jechudi yero qonni marsa marsa dan marsa sadi hanga furiti irade debiyame qotamu ibe kana ta hala sal badan to achudi dandaba akazuma simmoto yu arama arati to achu qamna jechuda kanas masaken qolle bulle yero kame yu irade debine masaken arama sa to achudan ibe kan hal wasal baran ittisuni dandeenya chuda inne bramootu yu diben kuni omishafi omishtu maratti miida gudda qabaa chuda kana yommu jennu maasaato ko yokan mootu yu min an kanaratti haali hirrinna omishafi omishtu man ratti fidu parsanti soddo mahanga furtama omishafi omishtu ma to hirrisuni dandaaje chuda kana fu yu dibe kana sirritti to achun barbaachi saada haali diben kuni tinto atamu inne bramootu yu qonnan bulan tokko tokko yommu taafin haala kana gogogeetini kamullatu tae qorra jedeetini fudachu ndaje chura kuni hala qorra oson tane ilbisa kana to yut afi kana kana to goggosa wanta e ogesa nanno kenyat argam mariachi sudan qorichi garagara ne jira wanta e hala sanin qorichi kana fayedamu qamna chuda qabtilen ijoni tisisa kichu yokan shoot fly kana to achu fubatamu qaban to kofa lafti irredede bi marsa sadi hanga afuri qotamu qaba lamafa arama marsa tokofafi lamafa yero isatin aramamu qaba sadafa min ankenya yero yeron irrede bine toachu qamna afrafan mo min anko ilvisni kun akata sa kamullatu siyote ogesa nanno sanatti argamu mari sisu qorichi ittibifamu qaba Kichu be mituda, wali la metia, kesa wali barra.